Yaa Rabbi, dhiiga nama dhufee san nuu kafali. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nama jalaan dinne kanaman qaban je'ee naman tuffanne. Yaa Rabbi, saba laalee saba naman laalle. Yaa Rabbi, saba naman laalle. Yaa Rabbi, saban fille. Ati ni jirta, ni dhageeysa, ni beeyta. Yaa Rabbi, nu dirmadhu. Ummata keenya kan olii gadi kanatti iyyaa jiru, Wallaggaa fi Cinaaksanii akkanatti iyyaa jiru, buqqifamaa jiru, ajjeefamaa, saamamaa jiru kana, waan biraa godhuu yoo dadhabne Rabbi haa kadhannuu fiihii jechuun barbaada. Waan biraa yoo dadhabne Rabbi kadhachuu namni nu dhoorgu hin jiru. Isaanii Rabbi kadhachuu Rabbi nu dhorku hin jiru, namni nu dhorku hin jiru. Ka isaan akkana godhu kanaa fi ka isaan akkana goosisuus walumaanuu, yaa Rabbi, harka isaanii qabi jennee du'aa'ii Rabbi kadhachuu dirqama keenya ta'a. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirra jirtu? بارك الله فيكم. Obboleeyyan keenya, wannin jechuu fedhu har'a, wannin isiniin jechuu barbaadu, zamana ajaa'ibaa keessa jirra. Zamana ajaa'ibaa keessa jirra. Zamana diinaa fi fira addan beeyne keessa jirra. Zamana namni fuulli kunii fi as duubaan addan beeyne, asiin fuula asiin duubaa addan beeytu, zamana akkasii keessa jirra. Zamana diinni fira fakkaatu, zamana firri diina fakkaatu, ka addaan hin beekamne keessa jirra. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام zamanni akkuma wal booda dhufuu walirra hamaa jaan. Ka dabre irraas kana hama, ka san duraarraas ka dabre sanirra, ka dabre santu ka san duraarraas hama, kanarrallee ka kana boodaatii hama. Kan ergamaa Rabbiitii jee عليه الصلاة والسلام. Baay'ilama qabna, diinniina qabna, nuuf himame, ni beeynaa jechuu. Nuuf himame, ni beeyna, nutti haarayaa miti, nutti haarayaa miti. Wanni dhuftu hundinuu haarayaa miti, ni beeyna. Islaamummaan nu qaraasise, alhamdulillah. Islaamummaan nu qaraasise waan dhufu hunda. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warri salaamtaa jechaa jirtan. Kanaaf waan biraallee godhuu yoo dadhabne, ummata keenya kan olii gadi kanatti iyyaa jiru, Wallaggaa fi Cinaaksanii akkanatti iyyaa jiru, buqqifamaa jiru, ajjeefamaa, saamamaa jiru kana, waan biraa godhuu yoo dadhabne Rabbi haa kadhannuu fiihii jechuun barbaada. Waan biraa yoo dadhabne Rabbi kadhachuu namni nu dhoorgu hin jiru. Isaanii Rabbi kadhachuu Rabbi nu dhorku hin jiru, namni nu dhorku hin jiru. Ka isaan akkana godhu kanaa fi ka isaan akkana goosisuus walumaanuu, yaa Rabbi, harka isaanii qabi jennee du'aa'ii Rabbi kadhachuu dirqama keenya ta'a. Hangam ilaa yoomii amataas bara dabrees ar'aas amataas ganaas gargaarsa guuraa, gargaarsa, gargaarsa, naafi atiis gargaarsa, ilmaan keenyaas gargaarsa, ilmaan ilmaan keenyaatis gargaarsa, ummata keenyaaf gargaarsa, gargaarsa iskamache jaran mataa nu nyaatte. Dadhabne, mataa nu nyaatte, akka taanu dhabne. Dubbachuu yoo baannee usnees garaan fayyaa nan qabu. Rakkachaa jirra, wajji rakkachaa jirra, waan goonuu dhabnee usne. Garuu du'aa'ii godhuufii itti jirras, ammallee du'aa'ii akka goonuuf jechuudhaan. Dhaamsa isin bira kaayyachuu fedha. Ummata keenyaaf du'aa'ii haa goonu. Yaa Rabbi, balaa tanarraa dhaabi. Yaa Rabbi, zaalima kana isaan miidhaa jiru kana, yaa Rabbi, harka isaa qabi. Yaa Rabbi, irraa dhoorki, ummata keenya nagaya godhu jennee du'aa'ii godhuun dirqama keenya ta'a. Nama tokko hogga miidhame tumsuufiin dirqama. Waan biraa godhuufii yoo dadhabne, isaaf Rabbi kadhachuu qabna. Wahuma danda'aniin nama gargaaran, waan danda'aniin nama gargaaran. Kanaaf diinni akkana godhu kun, hoggaa akkana ija guduunfannee laalle, namni hundi kana ija guduunfatee hoggaa laale, nama waan ni tahe malee, nama akkas ta'e san malee, akkas ta'e hoggaan isin hin ni beektan, nama akkas ta'e yoo ta'e malee, hoggaa akkana ija guduunfannee laalle, abbaa akkana goosisu jirru ni agarra. Guddaa taa'u kana agarra. Guddaa kana eenyu akkas goosisu jira? Hoggaa akkana ija guduunfannee laalle, numa mul'ata. Kanaaf wanni godhuu qabnu, Rabbi haa kadhannuufi. Ummata keenya ka Wallaggaa san, ummata keenya ka Cinaaksanii amma roorroon irra deemaa jirtu kana, biyya isaanii irraa buqqifamaa jiru, biyya isaanii dhufanii ajjeefamaa jiru kana, ka nama hin qabne, Rabbi yoo ta'e malee, Rabbii tokkicha yoo ta'e malee, nama tokko kan qabne, ummata keenya nama hin qabnu, Rabbii tokkicha qabna malee, Rabbii tokkicha qabna malee. Kanaafuu Rabbi haa kadhannuufi. Ummata keenya san zaalima akkana godhu kanaa fi akkana goosisuus Rabbi harka isaanii haa qabu. Bismillah, Rabbi harka isaanii haa qabu. Yaa Rabbi, ummata keenya san nagaya godhu. Yaa Rabbi, dhiiga isaanii irraa kafali. Yaa Rabbi, dhiiga ummata keenyaa san kafali. Ati akkatti kafaltu sii beeka. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, zaalima san irraa dhoorki. Yaa Rabbi, irraa deebisi. Bakka walitti dhufanii, yaa Rabbi, ummata keenya san irra aansi. Yaa Rabbi, dhiiga nama dhufee san nuu kafali. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nama jalaan din kanaman qaban je'ee naman tuffanne. Yaa Rabbi, saba laalee saba naman laalle. Yaa Rabbii, saba naman laalle. Yaa Rabbii, saban fille. Ati ni jirta, ni dhageeysa, ni beeyta. Yaa Rabbi, nu dirmadhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbii, namarraa fudhatu kanamaa kennu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, ummata keenya saniif tumsi. Ummata Wallaggaatii fi Cinaaksanii dhumu jiru saniif tumsi. Ummata keenya ka bakka biraallee, bakka biraatitti miidhamaa jiru, bakka hedduutti, kutaalee adda addaa keessa akka miidhamaa jiru ni beeyta. Yaa Rabbi, nurrallee sii beeka. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, tumsiif. Yaa Rabbi, akkana godhuu fi akkana goosisuus ni beeyta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati abaluu fi abaluu beeyta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, ati afaan tottolfachuu fi maarree kana keeysa nama garta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, akka keenyatti afaaniin toltuu haasawanii, afaaniin afaan dhadhaa tahanii, garaa dhagaa tahanii si jalaa bahuu hin danda'an. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, afaan dhadhaa tahanii, garaa dhagaa tahanii jalaa bahuu hin dandeenye. Ati ni beeyta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummata keenya saniif tumsiif. Yaa Rabbi, dhiiga isaanii kafali. Yaa Rabbi, akkana godhee fi akkana goosisees irraa kafali. Yaa Rabbi, ni dandeeysa. Yaa Rabbi, ta didneenyuu tana. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, nuu qeebali. Yaa Rabbi, dhiiga keenya san kafali. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, ni beeyta. Akkana goosisu kana ni beeyta. Yaa Rabbi, nutillee yoo sodaanna, yaa Rabbi, ati hin sodaattu. Yaa Rabbi, nuu sodaata malee ati hin sodaattu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nuu sodaattu malee ati sodaattuumi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, ati ni beeyta. Yaa Rabbi, nuu dadhabe malee ati dandayaadha. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, irraa kafali. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummata keenya saniif tumsi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, zaalima namarraa dhoorke. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, zaalima ummata keenya irraa dhoorke. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ni dandeeysa. Yaa Rabbi, ni dandeeysa. Yaa Rabbi, rasaasa isaanii gubbaa kuchiisa. Yaa Rabbi, yaa Allah, rasaasa isaanii gubbaa kuchiisa. Yaa Rabbi, qawwee isaanii kan dalayne godhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, irra aansi. Yaa Rabbi, keenya kana miidhamaa, yaa Rabbi, irra aansi. Yaa Rabbi, irra aansi. Yaa Rabbi, guyyaa tokkollee ta'u nu gammachiisa. Yaa Rabbi, gammachuu nu dhageessisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, akkam beeyneen namarraa kafalooti. Yaa Rabbi, akkam beeyneen namarraa kafalooti. Akka ifii beeytutti, akka nuti beeynu nurraa kafali. Yaa Rabbi, akka isaan beekanitti, akka nutis beeynutti, yaa Rabbi, irraa kafali. Tanaaf akkana taanee akka beekanii, yaa Rabbi, tanaaf Rabbiin akkana godhee akka beeynu, yaa Rabbi, irraa nu kafali. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, nu dirmadhu. Yaa Rabbi, nama akkana godhu kanaaf akkana goosisuus ni beeyta, Rahmaan. Yaa Rabbi, yaa Allah. Obboleeyyan Islaamaa, mee Rabbuma kadhaa, ummata kanaaf Rabbi kadhaa, yaadaan bira dhaabbadhaa. Haga yoomii gargaarsa jenne? Haga yoomii nutis gargaarsa guurreetuma, ilmaan keenyaas gargaarsa guuree, ilmaan ilmaan keenyaa, ummatuma keenyaaf gargaarsa guura? Hanga yoomiiti dhiiroo? Hanga yoomiiti dhiiroo? Maali balaa? Maaltu nutte? Maal yakkine? Maal balleeysine? Ummata keenya mee Rabbi kadhaaf. Isinit dhageemuu qaba, isinit dhageemuu qaba, isinit dhageemuu qaba, isinit dhageemuu qaba. Namni nama ta'e, abbuma fedheefuu ka miidhame, abbuma keenya ta'us ka biraa ta'us, akkanumatti haqa isaarraan namni miidhame du'aa'ii goonaaf, ni kadhannaaf. Waan biraa godhuu dadhabe, abbuma fedheewu haqa isaarra akka miidhamu kana Islaamummaatti nu ajaja. Adliidha, walqixxummaadha. Ija ija takkaan nama laaluun, akka tokkon nama laaluun adlii Islaamaati. Kanaaf abbuma fedheewu ka miidhame maaliif miidhame jechuun dirqama Islaamaa ta'a. Waan biraa yoo dadhabe, Rabbi kadhachuufiin dirqama ta'a. Kanaafuu ummata keenyaaf Rabbi kadhaa. Hin usinaa, hin usinaa jarana. Usuun kun nun baasu, usuun kun nun baasu. Rabbi kadhaaf. Rabbi hulaan namaa cufaa yoo taate, ta Rabbii banaa, ta Rabbii banaa. Rabbii saban laalle, Rabbii qabeenyan laalle, Rabbii nama qabaan laalle, ka namni hundi isa bira wal qixa. Hulaan isaa bana, hulaa isaa haa dhodhoynu. Ummata keenyaaf Rabbi haa kadhannu. Obboleessoo, kun dhaamsa, dhaamsa obbolummaati, dhaamsa lammummaati. Rabbi haa kadhannuufi ummata keenyaaf. Waan biraa dhabne, haa Rabbi kadhannuufi. Yaadaan haa quba qabaannu, yaadaan haa quba qabaannu. Kanaafu obboleeyyan Islaamaa, hin rafinaa. Ni dhageeysan, ni agartan akkamitti Islaamummaan akki itti nu ajajja. Islaamummaan akki itti nu ajajja. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "المسلم أخو المسلم". Islaamni obboleeysa Islaamaati. المؤمن كالبنيان. Islaamni akka jaarmee tokkooti. Hadiisa biratti akka humna takkaati. إذا اشتكى منه عضو، hogguu humna sanirraa takka dhukkubde, تداعى له wal yaamtu hundi. Qaama hafee ta dhukkube san malee ta jirtu hundi wal yaamtee isiidhaaf qaaxiraa ka bultuu je. Akkana jechuun hogguu namni tokko miidhame, hogguu nam tokko rakkoon irra geeyse, Islaama irra hoggaa geeyse, Islaamni rafuun qabu. Yaadaan nama san waan gargaaruu qabuun gargaaruu qabaa jechuudha, bira dhaabbachuu qabaa jechuudha. Isaaf qaaxiraa bultu je. Qaamni biraa taafte isaaf qaaxiraa bultu je waggaa takka dhukkubte. Akkana jechuun ka ummannichi akkas tahaa jiru, nuti waan biraa dhabne, Rabbi kadhachuu fi dhabuun akkam jechuu? Tanaan nuun galiini malee, tanaan nuun galin, tanaan nuun galin. Kanaafu ummata keenya yaadaan haa bira jiraannu, haa Rabbi kadhannuufi, haa Rabbi kadhannuufi. Rabbi kadhachuu wanni nu dhorku hin jiru. Hulaan Rabbii banaa, hulaan Rabbii banaa, tawaardiyyaan dura hin jirre. Te'eeysaa dhufte, xalayaa eenyummaa as kanni tanamaan hin jenne, waardiyaan achirra teessee, hulaa sanirra teessee, xalayaa eenyummaa as kanni, ati eeysaa dhufte tanamaan hin jenne, hulaan Rabbii bana ta abbummaan fedhe dhaqee dhadha'uu danda'u. Kanaafuu hulaa Rabbii san haa dhodhooynu. Hulaa Rabbii haa dhodhooynu. Ummata keenyaaf Rabbi haa kadhannu. Dhaamsi kiyya kana arra. Ummata keenyaaf Rabbi haa kadhannu. Ha ark ha mul'atu kana malee kan mul'annee jira. Miidhaan ta mul'annee jira, hedduun ta jirtu. Maaliin isinii me isinuu ni beeytanii. Hedduu jira miidhaan. Miidhaan uummanni keenya miidhamaa jiru hedduu jira. Ta hanga amma jenne kanallee jechuu hin dandeenye. Tuula. Hundumaafuu Rabbitti haa himannu. Yaa Rabbi, kana jirra jennee Rabbitti haa himannu. Kanaafuu uummata keenyaaf Rabbi haa kadhannu. Rabbi haa kadhannu. Rabbillee kadhachuu fi yoo dadhabne akkami nuti, akkam maal ja'amname? Rabbillee kadhachuu fi yoo dadhabne maal ja'amnaan jee? Maali? Rabbillee kadhachuu fi akkamitti dadhabne, akkamitti usna? Namni hayyoonni, namni dhageemu maaliif ustan? Ummata kanaa Rabbi kadhadhaa maaliif hin jenne? Ummata keenya kanaaf Rabbi kadhadhaa maaliif hin jenne? Aboo, Rabbi kadhadhaaf haa jennu. Rabbi sodaadhaa, obboleessoo. Rabbi kadhaaf haa jennu. Haa Rabbi kadhannuufi. Akka Rabbi kadhannuuf namni hundi wal dhageessisa. Mana kee keessa teessee Rabbi kadhachuu namni sin dhaga'u, Rabbi kadhuuf ummata keetiif, obboleessoo. Yoo garaa jabeenya yoo taate malee sodaa miti tun. Sodaa miti. Waan biraatuu numa dubbattan. Waan biraatuu numa beeksiftan. Waan biraatuu olma baaftan. Waan biraatuu maarree numa gootan. Waan biraatuu numa faarsitan. Waan biraatuu numa dhiichiftan. Ummata kanaaf maaliif Rabbiin kadhan? Ummata kanaaf Rabbi maan kadhan? Moo isaantu ummata hin ta'inii? Isaantu ummata hin ta'in moo, ummata biyya tanaatii miti moo, maal ta'an? Waan nun laallannee fi waan irraa faayidaa hin qabneehu namuu gurra barbaada, irrumaa lallabu jira. Irrumaa lallabu jira. Kana maaliif irraa ustan? Maaliif Rabbiin kadhanneef? Tana wanni na ajaa'ibsiise. Waluma agarraas, wal beeynaas, wal beeynaas, wanni isin shaakalu jiruu fi wanni isin itti gammadaa jirtan waan biraati. Garuu ummata keessan kanaaf Rabbiin kadhattan waan biraa dhabdan. Ijoolluma takka horiyee gargaarsa je'eetu as gubbaa lallabu jira malee namni ummata san quba qabu hin jiru. Namni ummata san quba qabu hin jiru. Namni ilaalchisu, namni ilaalchisu ummata Islaamaati. Ummanni Islaamaa ummata nagaya fedhu. Ummanni Islaamaa ummata nagaya namaa barbaadu. Ummanni Islaamaa ummata nagaya ummataa barbaadu. Ummanni Islaamaa ummata nagaya biyyaa barbaadu. Kanaaf ummanni keenya san maaliif nagaya dhabe je'ee dubbachuu qaba. Nuti ummata nagayaati. Ummata nagaya barbaadu. Nama nama miidhame maa miitan je'u Islaamummaa itti nu ajaja. Maal balleessee nama je'u jechuu maaltu isin kute? Maaliif ustan ummata keenya? Rabbi haa kadhannuufi. Ummata kana Rabbi haa kadhannuufi. Bakka jirru Rabbi haa kadhannuufi. Rabbi haa kadhannuufi. Kanaafuu wanni isin yaadachiisuu fedhe kana, Rabbi haa kadhannuufi. Namni hundi walitti himaa, wal yaadachiisaa. Mana keessan keessa teessanii Rabbi isaanii kadhachuu wanni isin dhoorku hin jiru. Jabaadhaa, dhaamsi kiyya kana. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.